Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi daawwattoota keenya, piraankii ajaa'iba. Piraankii takkaan dalagame dalaguudhaaf ta'e eenyu irratti? Obboleettii koo Hayaattuu irratti. Isiin gabbaateerti. Mana yoo dhufu gibbiin banaa fiigeetuma ol seenee yaadni piraankii isii irratti dalagu akka isiin laal circirri jettee sheexaanan mana seenamu, dubartiin eessaa dhufte akka isiin jettee maraattu akkas godhuu deemaa. Isin agarmaati share, like, subscribe godhaa. Wanni isinirraa banneefillee hojiidha, yeroo dalagaa akka ta'e hin beektanii nurra laallinaa, dhiifame isiniin jecha. Gama piraankiin waliin kootta jadhaa afaanidha akkana jiraadha agartanii meeqaa tolchee hidhadha, rakkoo qabu akkana jira. Afaan hin jedhee waan isiin taatu waliin laallame. السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Maaliif? Salaam alaikum. Maali, salaama rabbii namaan deebisanii? Ateen. Taa'ee kotta. Akka eessaa uftee mana seente? Manni gara rabbiiti. Seeni, taa'ee kotta, akkana godhi, taa'e. Caaraan si biran taa'u eenyu ati qoy? Laalte jaarti mee kotta, jaarti obboleessa keetii jee. Qoy, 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 achuma taa'e, achuma taa'e, achuma taa'e. Wanna nama tuqan dooyiitu jira jedhanii, achuma taa'e. Natti dhiyaate. Astaghfirullah. Eessa badde? Maa eessaa uftee mana seente? Eessa banni badde? Zamanni badde. Namni hodheessuu eegale. Qoy, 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 qoy. Eessumaa ufte atummaan? Eessaa ufte? Natti hin siqin. Jaartii obboleessa keetii. Eenyuti jaartiin obboleessa kiyyaa? Jaartii obboleessi kan kee keessa. Maarree akkana uftee siin jettee siin mana teessaa? Balbalti bana. Ulaa banaa seene. Ammoo ijoollee geggeessuu gabbaa'e moo akkam? Beeku. Ansi amanaa hin jiru. Rakkoon hin jiru. Nama keessanii. Aara bannaatee. Ndee aina taanichi. Maali, ati garuu kan jettee mana namaa seente? Akkanumaan maal, manni kama kennu madheetii ol seene. Amma odoo obboleessi kiyya si argee hoo? Odoo ol loltanii dura ol dhabdanii addaan deemtan. Innaa gaarii ta'a. Waan hin godhu. Nama rifachiifta rabbi. Barsi yaadee dhufee hin dubbi. Mana deemti? Inda? Kiyya Eessa dhattee? Ansu sodaadhe. Astaghfirullah. Maal jedhani? Akkanuma nama sodaatu eegaltanii dhuga. Obboleessi keessanii adda baanii adeemu. Waa isin dadhabaa. Ishii bakka taa'e buna danfisa. Deemaa. Maal? Deemuuf. Mee isarra naa bilbilii isaa dhuguu barbaada. Tee. Jechuun ati maal duran bilbilini? Bilbila hin qabu. Maa, bilbila guyyaa durii qabdaami? Maal akka hin qabne bilbila. Garuu ani sihii immoo ijaabattu sin beeku. An ammallee sihii ugam hoo niitii obboleessa kiyya ta durii taate zanni nabbaduu dandeetta. Maaliif, ani isii akkanatti hin beeku. Isiin hin ajjabattu odoo inni fe'e malee. Ati har'a garuu ani nama biraan natti fakkaata. Waa ugama sitti himi. Maal goona, rabbi nama qajeelcha, nama qajeelcha. Immoo maal taatee akkana qal'atte ree? Qabbanuma kana. Qabbanni nama qal'isaa? Inni dhufaa ofiiyyuu fi dhufaa booda hin dhufa naan je'e. Kalaas isa garuu odoo bilbiltee baay'attillee yooma jirtullee argatte baay'ee gaarii ture. Garuu ani hin beeku, Rabbi si amanne garuu. Ati amma maalan dubbisin shaganuma afirummaan namaa garuu nama dagattanii isin. Jechuun akkas osoo hin ta'in barbeeyte namni zabana kanaa hin amansiisu. Namni nama biraa ta'ee namatti jijjiirameetiin nama seenee nama tuqeetiin akka fe'e nama bu'aa jira kunu. Jechuun dubartima fakkaattee, faayuma fakkaattee, nama gaarii fakkaattee namatti seenteetiin wayii nama tuqxeetiin akkuma feete mana namaa zarafaa jirti. Boorsaa namarraa zarafaa jirti. Amma wal amanuun ulfaate baay'iseetiin. Ani amma akka harkaan na tuqxu hin barbaadu. Gara Rabbi yoo ta'e ani salaamata illee kasi fuudhuu dide, ani akka ati harkaan na tuqxu hin barbaadu. Waan ati qabattee ufte, waan ati ufteefillee hin beeku waan ta'eef, ani amma osimaayyuu osoo taate an si amaneetiin hin hunnoo siin jedhu. Kunoo akkana nama zarafaa jiran, akkana nafsee nama balleessaa jiran. Astaghfirullah. Waan akkanaa naasanii dhiisi. Kun Sihii miti bar, sihii jechaaf osoo hin ta'in wanta amma dalagamaa jiru. Ati amma maalan dubbatu? Laa laa! Abboon wanti ani wallaahi wannan kalee dachee waraanni katiibiin irra. Laa ani bakka obboleessi kiyya bilbilaa taa'e hundaafuu. Laa laa, isa si bilbilaa kun isa bilbilaa. Isa bilbilaa. Laa laa. Ani waan maayyuu naa galuu hin danda'u. Hin deemaa, itti bilbilini kooti. Laa, hin bilbilaa godhu. Bilbilli eessa? Ani hin baatu manaa gadi haga obboleessi kiyya dhufu. Maaliif? Lakki lakki, hin deemu. Asi beekaa hin jiru bare, beeyte waan dhufteef sin beeku. Haa inni dhufeetiin ani numaayyuu poolisii sitti waama. Poolisii sitti waama. Nama nagaa poolisiin akkam waan gootu. Homaan gootu maal jechuu? Nama waa harkaan qabne, nama nagaa illee poolisii akkanuma lafaa kaasanii dhani. Wayyaa Rabbii, attami cikkaaneen namaa jira, namni yeroo as aanaa kana akkam ta'e? Xiqqoo isaan xiqqoo maaluma jedhanii. Laa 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 laa, ulfaata kun, baay'isee ulfaata. Ani sin amannee qoy dhufee obboleessi kiyya dhufaa jira qoy. Maal goota argattee kan deemaa? Laa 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 laa. Hin baatu, hin baatu. Gibbii alaa cufee jira. Inni illee dhufuu baate an deemee bara. Gibbii alaa cufee jira. Maali? Ndee ani sin amanne ka. Maaf dhuftee, maaltu si erge, akkamii, wanni ati dhufteef maal barbaadda? Ani ati ka jettu kana sirraa fu'aan jiru. Isiin natti fakkaatallee hin jirtu. Isiin akkanattis qal'oo miti, ijaaba sin go'attu. Lakkisima. Fayyaan kee akkam? Laata hin deemini. Auzubillah. Kiyya. Ee Rabbi si abaare. Ee Rabbi si abaare kiyya. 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 Share, like, subscribe godha. Kiyya. Koo anfuraan ajjeesee. Kiyya. Maaluma taate? Kun birraa ba'a. Share, like, subscribe godha shadasa. Bismillah min shaitaan rajim. Kiyya bal. Ee Rabbi. Ee Rabbi.